Tiruu nyaachuun foon hoolaa sanaas yookaan sa'aa sanaa yookaan garbiroo nyaachuurra addatti faayidaa moo miidhaa qaba kan jedhu ilaalla. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabiskiraayib godhaa maatii taati waan hedduurraa baradhaan jira. Tiruu loonii, hoolaa, re'ee, lukkuu fi kan kana fakkaatan nyaachuun faayidaa hedduu qaama namaaf qaba. Foon isaaniirra tiruun isaanii addatti dabalataan faayidaa hedduu qaba. Isaan keessaa gurguddoon kan jalqabaa hir'ina dhiigaa dhorkuu fi yaaluuf nyaata filatamaa. Hir'ina dhiigaa ittisuufis kanneen qabaniif immoo fooyyessuuf yookaan fayyisuuf nyaata filatamaa keessaa tokko tiruudha jechuudha. Tiruun ayireeniin kan badhaadhe waan ta'eef hir'ina dhiigaa sababa elementii ayireeniidhaan dhufu ittisuuf ni gargaara. Hir'ina elementii ayireeniidhaan hanqina dhiigaa dhufu ittisuuf ni gargaara akkasumas yaaluufis ni gargaara. Keessumaa shamarran sababa marsaa laguun akka hir'ina dhiigaaf saaxilaman hin taane ittisuuf ni gargaara. Kanneen dhibee sana godhataniifis furmaata jechuudha. Gara biraan jajjabina lafee fi ilkaanii cimsuuf gaariidha. Soorata vaayitaamin D gahaa qaban keessaa tokko tiruudha. Vaayitaamin D ammoo faayidaa hedduu haa qabaatuyyuu malee inni guddaan jabina lafee cimsuufidha. Akkasumas vaayitaamin K2 gahaa waan qabuuf fayyummaa fi jabina ilkaanii eeguufis ni gargaara. Gara biraan ijaa fi vaayitaamin A hedduu waan of keessaa qabuuf tiruun jechuudha. Tiruun vaayitaamin A nyaata badhaadhan keessaa isa tokkodha. Kun immoo fayyummaa ijaa fi dandeettii arguuf gaariidha. Kana malees vaayitaamin A fayyummaa gogaa, fayyummaa guddina qaamaa fi wal hormaataa fertiliitii isa jennu jechuudhaan ni fayyada. Gara biroon fayyummaa sammuu fi sirna narbii ni eega, ni gorfama. Tiruun wantoota dandeettii yaaduu fi yaadachuu cimsan garaagaraa kanneen akka seleeniyeemii, koopperii, niyaasiin, kooliin, B12, ayireen kanneen kana fakkaatan waan qabuuf dalagaa sammuu fi sirna narbii cimsuuf ni gargaara. Kana malees dhibee mukaa'uu ittisuuf illee yookaan dipireeshinii ittisuuf yookaan fayyisuuf ni fayyada. Inni shanaffaan pirootiiniin kan badhaadhe waan ta'eef tiruu nyaachuun qaama cimsuuf, qaama ijaaruuf ni gargaara. Akkasumas vaayitaamin K2 inni qabus fayyummaa onnee fi kaanserii tokko tokko hir'isuufis ni gargaara. Akkasumas dabalataanis vaayitaaminoonni akka B12, vaayitaamin A, vaayitaamin K2 fi kan kana fakkaatan ittisoo qaamaa cimsuuf akka nuti salphaatti dhibeewwan adda addaaf saaxilamne taasisuuf akkasumas akka madaan qaama keenya irraa dafee fayyu taasisuu keessatti gahee guddaa qabu. Egaa kana erga jennee booda yoo baay'ates vaayitaamin A inni qabu vaayitaamin A tooksitii fiduu danda'a waan ta'eef tiruu torbanitti al tokko qofa yoo nyaanne gahaadha. Al tokko kan lama qofti gahaadha. Sanaan yoo baay'ates vaayitaamin A qaama keenyatti baay'isee vaayitaamin A tooksitii fiduu danda'a. Kana malees tiruu dheedhii nyaachuun sirrii miti. Tiruu dheedhii nyaachuun baakteeriyaa kanneen akka E. coli, kanfaayiloobaakteer kanneen kana fakkaatan waan of keessaa qabuuf faalamuu soorataa fiduudhaan haqqee garaa kaasaaf kan kana fakkaatan namatti fiduu danda'a waan ta'eef tiruu dheedhii nyaachuun sirrii miti. Tiruu affeellee bilcheessineet kan nyaachuu qabnu. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa turtii gaarii.